Is maganda go basi ijara mi ebi fami. Motuman na no amara benya kat sibini ena la masau motuma federala Ethiopia gafati. Bakeso sa orang mau kama umata kaban hidun daran hamma caduke. Godine kabar sawa ana wakaja sopik ero arasum bisi sawarana motuman aje fami. Aga wan burahi desaino sa adaja yero kanatsu anggawa sa motuman aking kama jiran soci dula kudan motobati bide dami. Odu wan balinan. Sidan yadan no haji hadam sadotif magada gubat ijarami ebifame. Sidan yadan no haji hadam sado godina bale magada gubat ijarami bakka jalatun ibi nelliston nisa akkasumas ummani nanicha heddun argamanitti kalesa watabajilama barakuma lama biddami tokko ebifame. Sidan kun ijarami ebifamu dandaun labata amma jirufi fuldra tifis sena himudan ubanno sani gabbisuf. Akka gumachu namni sirna ebba sida kanarratti hirmaatan tokko radio ni dirre shaggaritti himaniru. Haji Adam Saddo mirga namaaf qabsaa akka turanii fi fakkeenya qabsoo gaarii akka turan kan dubbatan namni kun gobbaatti maskiid akka ijaaramuuf wayita carraaqanitti hordoftoota amantaa kiristaanaaf illee bataskaanni akka ijaaramuuf gochaa kan turan nama madaalawaa akka ta'e himani. Sida yaadannu kana ijaarsisuudhaaf bu'aa bayii hedduu keessa akka darbe kan dubbatu namni kun gammoojjii baalee dabalatee bakkeewwan seenaa qabeeyyii xiyyeeffannaa lagannaan hedduun akka jiran ibsuun siidaa yaadannoo jeneraal Waaqoo Guutuullee haga yoonaa akka hin ijaaramne gaabbiidhaan dubbateera. Mootummaan biyya bulchuu fedhii uummataa daangessuu akka hin dandeenye hubachuun dursee waan isarraa eegamu raawwachuu akka qabus dhaameera. Godina baalee magaalaa goobaatti biyyaarraa siidaan Haji Adam Saddoo eebbifame oolee jira. Siidaa kan ijaarsisuudhaaf jecha akka siidaan kun ijaaramu wareegamu guddaatti kafalamee nama hedduutu lubbuu itti dhabee qabsaa mirga dhalamaatiif qabsaa'u nama turan keessaa Haji Adam Saddoo nama tokko qaxxuma amantiitiif illee waan guddaa godhu turanii fakkeenya magaalaa goobaa keessatti maanguddoonis waan beeku waan seenaan beeku.